Bosonuu Fiqaaduun jedhama. Hojjettuu misooma qonnaa ganda dasarreeti. Sanyii raafuu marammaa facaasuudhaaf deemaa jirra waan ta'eef isinillee akka nu hordoftan jenna. Maqaan nuun keenya dursaa agarsa nuuf himame. Maqaan kiyya Mohaammed Abdaal. Zoonii lammaffaa garee afuraffaa. Maqaan kiyya Sayyidaa Haaruun. Zoonii lammata garee afuraffaa. Mee amma akkuma walii beekamne turre raafuu maramaa irratti manduuba irratti jechuudha. Qobbooftee jirtu. Akkasuma kun horii bakka isaaniitti isin eegaa jirra madabii baafanne. Kan dalaguuf isin eeguutti isin eegaa jirra. Akkasuma madabii baafanne gubbaa dhaabannee isin eegaa jirra. Baay'ee gaariidha. Mee amma maraba qopheeffattee jirtu waan ta'eef raafuu maraba akka facaafnetu nu dandeessu. Kun akkanatti kun akkanatti dalgee akkana meetira takka akkanatti dalayne. Akkana meetira shanii anaa haadha manaattu dalagee irraa ol ka'iinsa akkana olitti saantiimeetira lamarraa haga sadiitti akkanatti qopheessine. Haaluma kanaan abbaa mana kiyyaa madaba wal gargaaree isa gargaaree kun tolfannee raafuu maramaa irra facaasuu hin. Amma akkaataa madabitti qopheeffattan nutti himatan jirtan waan ta'eef amma immoo mee akkaataa isaarraa facaastan nutti agarsiisa. Akkanatti saantiimeetira 15 akkana dheeressinee kanumatti. Akkana saantiimeetira 15 naddaan fageessine akkana sararaan. Baay'ee gaariidha. Amma sara baasaa jirta waan ta'eef amma immoo mee akkaataa sanyii tubbisan nutti himuu dandeessu. Kun akkanatti irra gadee keessa biyyee boolla keessa saantiimeetira takka keessa kenna. Akkanatti daglee ammoo sarara saantiimeetira 2 haga 3 akkanatti buufne akkana facaafne. Kanatti facaafne kun kanatti akkana qopheessine facaafne. Amaree egaa facaafne irraa ba'an akkanatti biyyee gommara qusuu ittiin guddin akkana xumurre waliin geenna kun. Biyyoonni sanyii keenya illee facaasnee jirra biyya irra tursiisnee jirra waan ta'eef kana booda hoo maa gochuu dandeenya? Mee bishaan sannaa ta'e. Amma kana booda akki nu goonu kun akkana goonee bishaan akkana xobbaafnee bishaan kun. Baay'ee ka amma galgala gana bishaan akka obaasan nutti himatanii jirtan waan ta'eef baay'ee gaariidha. Amma immoo mee kana booda hoo maa gochuu qabdu? Wanni nu godhu wanni nu goonu kana booda marga kana baala kana fillee bakka filaa marga waan hin jirre baala kana akkana dhugeessinee baala kana akkanatti irra dhugeessinee akka qilleensi hin dhoofne aduun hin dhoofne akkanatti baala kana irratti. Amma haga baala kana dhugeessinee irraa baane haga inni biqilutti illee bishaaniin obaafna. Egasii baala kana gizeenni biqilee irraa baay'ee irraa kaafnaa siree irratti ijaarree baala kana siree san gubbaa keenyee siree sanirraan bishaan haga inni asirraa buqqa'ee bakka dhaabamu gahuun bishaan akkasii tobbaaf. Mee qonnaan bulaa biraatti gargaarsa qabda maa inni nuti jirtu maa? Egaa qonnaan bulaa biraatti nu kaa'amu haaluma kanaan akka namni wammaqqoo wayyee manduubee qabu laaftuma irratti hundee shanuu haa taatu akka namni akkana dalagatee madabii baafatee irra oomishate facaasee achirraa buqqifatee dhaabee akka itti fayyadamu dhaabnaaf. Amma naaf abbaa mana kiyyaa wal gargaaree jirrutti akkanuma wal gargaaranii abbaa manaa tiyyaatii mana raafuu maramaa haa ta'uu timaantimas haa ta'uu akka danda'anitti wal gargaaranii waliin hojjetanii itti akka fayyadaman dhaamsa dabarsina. Hayyee waasa jirtan baay'ee gaariidha waan ta'eef manduubee keenya duubatti raafuu maramaa kana hojjettan nutti himatee jirta waan ta'eef muuxannoo gaariidha. Kanaaf ammootu isinirraa baratanii namoonni biroo illee akka hojjetan isin hin jenna. Facaafni amma eegas yoo achii bahee hojjatee inni jedhee gizee bakka ga'ee mana keessatti illee nyaata itti fayyadamnaa midhaan waliin dabalannee qixxaata hii buddeena ta'e. Akkuma abbaan manaa kiyya jedhetti raafuu maramaa kana madaba irraa eega buqqifnee oomisha oonee onni ga'een booda tokkoffaa raafuu maramaa manduubee xiyyaarratti qopheeffadhee waan jiruuf nyaata mana keessatti gahaa waan ta'uuf.